Guyyaa har'aa waa'ee muummicha ministeera Itoophiyaan dubbadha. Gurbaa sharrii fi sharrii xaxuu malee furmaata biraan qabne. Kan aangoo akka harmee sitti luuguu jaalatu. Gurbattiin fuula boloqotuun biyyattii abaaramtu Itoophiyaa bulchuun illee beekamu. Biyyattii bututtuu hambaa abbaa isaa Mallas Zeenaawii irraa hafteen ni supha jechuun addunyaa sobee Noobel Pirees addunyaa badhaafame. Horii addunyaan itti laatte fudhatee shiftummaa isaa faana gadi fakkeeffate. Dhaabbanni Noobel Pirees muummicha ministeera Itoophiyaa hattuu jechuun yayyuu gurra addunyaatiin illee walqahe. Biyyattii jijjiiramte jedhee horii san hunda harachuun siyaasa biyyattii balleessuun daara baas. Gurbattiin durriyyeen tun gaafa Afrikaa hunda salphinaan adda ture ta'ee mul'ata. Kabaja namummaa xiqqeessuun of qulqulleessee abbaa dhugee xureesse. Jijjiirama qeerroo fi qarree aayyoo fi abboon dhufe akkuma ofii isaatiif fidattitti bookkisuun kiiloo 4 galee baacuu eegaale. Warra wareega lubbuu 5,000 itti kitile gurra jalaa cufachuun wareegama haaromsuun obboleessi kiyya gamees falmataa mirga dhala namaa caaluu hundeessa irraan eegaluun ilma Oromoo darabaasu eegaale. Gameeyyiin Oromoon qabdu ciccimoo Abu Jawaar Muhammad, Abu Baqqalaa Garbaa, Abu Hamza Booranaa, Abu Abdii Raggaasaa, Koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi hedduu isaanii mana hidhatti ol darbaati. Jarrooleen kun uummata Oromoo miliyoona 60 ol tabdirra qaba. Kan badhaasa malee ni hidhame. Kan hidhamuun malee ni badhaafame. Biyya abdiin irraa muratan namni biyya san hoogganu hundi cubbamtu kanaaf hadheeffadhe jeebu. Gurbaan biyya qileena quuf dhiyaannan Oromoon biyyoota addunyaa irra jirenne iyyuun addunyaa biratti namichi xiqqeesse. Xiqqeenne isaa irra tuffachuun Abujoon Baayiden mootummaa Keenyaa wajjin illee rakkoo siyaasa Itoophiyaallee mari'aatti. Seektaroonni Ameerikaa hedduunis torbee darbe keessa waa'ee hidhamtoota siyaasa Oromoo Abu Jawaar Muhammad iyyuu dubbatu turan. Ilma keenya nuu deebisaa, nuti ilmaan keenya itti hajamne, nutti barsiifate, nu fayyada jechuun seektaroonni Ameerikaa hadheeffatuun illee dubbatan. Har'a masaraa mootummaa Ameerikaa irra dubbiin asqaarid Abujoon Baayiden xalayaa barreessuun loltootni Eertiraa fi Amaaraa naannoo Tigraay keessa jiru hatamtamaan akka gadi dhiisanii bahanillee akeekkachiise. Namichi maraataan biyya bulcha jiru, biyya dura beelaan miidhama keessa jiru, meeshaa waraanaa itti roobsu yayyuu miidhe. Amma maraatee masaraa mootummaa keessatti hidhamee taa'u jira. Think of what's going on. Some support the offensive on Tigray. These people, for instance, are donating blood for wounded soldiers. Obviously